Yoo isin illee isin prank jechuun ooltan. Guyyaa sargii isin badde isin prank nama amanuu dhaban. Hayyuu na dhageetta, namni sun amanu. Ati illee akka isaa tapha kana keessa gabbaatee waa taatee jiraatte yoo viidiyoo kan kalaaltu taate hayyuu. An ammas wacee na baasiste ati badde osoo hin ta'in. Jalqaba oduu isin dhageessifna. Obbo Sa'idoo fi Aaddee Ayyuun akka gaa'ila wajjin ijaarratan addunyaan guutuun dhagahee jira. Guyyaa galgala sanii, guyyaa gaa'ila galgala sanii Ayyuun mana fincaaniin deemaa jechuudhaan achumaan as buuteen ishee dhabamee jira. Bal'inna oduu. Guyyaa cidha keenyaa uummanni hundumtuu yaa'ee nutillee gammachuudhaan sirbinee cidha keenya haala gaariidhaan geggeeffannee taphannee kolfinee nyaannee dhunnee osoo jirru. Akkuma nama kamiittuu misirroon lamaan yeroo sa'aatiin ga'uu wal qabatanii iddoo bashannanaa deemanii bashannananii bashannana isaanii hiriyoota isaanii wajjin yeroo xumuranii lafti galgalaa geechee gara mana isaanii imalanii. Misirroo fudhatee obbo Sa'idoon hiriyoota isaa wajjin sirbaa shubbisaa gara mana isaa yeroo qajeelu mana isaatitti hiriyoonni isaa mana isaa kutaa ulaa isaatitti gatanii biraa deemani. Aadde Ayyuun misirroo kan taate Aadde Ayyuun misirroo kan taate haadha manaa obbo Sa'idoo ta'uuf kan deemtu ani durbummaan qaba jechuudhaan dhiira takkaa jaaladhee tokkoyyuu na bira hin ga'u jechuudhaan dura kan amansiiftee jirtu guyyaa cidha ishii garuu shakkii guddaan itti dhaga'amee jira. Obbo Sa'idoon ani shamaran fuudhee shamara waggaa 21 fuudhee kana nama fuudhee kuni durbummaa qabdi jechuudhaan baay'ee gammadanii gammachuu guddaadhaan eegaa osoo jiranuu misirroo kan taate Aadde Ayyuun uffata kanan ofirraa jijjiira veeloo kanan ofirraa jijjiira jechuudhaan gara mana fincaanii deemtee achumarraa milixxee badde. Obbo Sa'idoon bakka kutaa ciisichaatitti inuma eegaa homaan dhuftuu inuma eegaa homaan dhuftuu maaltu ta'e jedhee ka'ee yoo kutaa fincaanii deemee balbala banee rukutuu homtuu jalaa dubbachuu dide. Maaliif dubbachuu hin dinne silaa as jirtaa karra banii maaliif hin dhufne maaf turte jedhee yeroo dubbatullee namni jalaa dubbatu hin jiru. Yeroo kana rifatee ulaa mana fincaanii yeroo banee ilaalu homtuu achi keessa hin jiru. Mana keessa fiigee ol fiigee gadi fiigee yeroo ilaalus misirroon isaa Aadde Ayyuun kutaa keessas ta'ee kutaa mana fincaanis hin jirtu. Yeroo kana rifachuudhaan hiriyoota isaatitti bilbilee hedduu kan itti dhiyaattu jaalallee ishee durii kan ta'e wabiitti yeroo bilbiluu wabiin illee lakkee ana bira hin jirtu hin dhufne eecha goote misirroo jechuudhaan gaafii itti dhiyeessani. Anuu hin beeku na biraa gadi baatee asumaan miliqxee lixxe asii achi yoo laalu durbummaa santu hin jirree laata jedhee tanan shakkee bariisaa hin dhufti jedhee yeroon eegu isheen bariisallee hin dhufne achumarraan baddee deemte maalidha kuni jechuudhaan obbo Sa'idoon baay'ee aaranii jiru. Humnaan na gudeeddee akkan gaa'ila godhee feeshee fuudhu haadha ijoollee tiyyaa Aadde Sumayyaa kan taate walitti na buustee Aadde Sumayyaan balaa cidha keenyatiin kiloorarsii dhuguudhaan guyyaa san gaggabdee namni cinaadhaa dhabamee fuudhanii immoo mana yaalaa geessanii lubbuun ishee hafee jira. Ani Aadde Ayyuun fuudha jedhee haadha manaa tiyya haadha ijoollee tiyya dhabee kan oole amma immoo durbummaan hawwillee hin arganne jechuudhaan komii dhiyeeffate. Maatiin Ayyuu intala keenya eessa gootee nuti siif kenninee jirraa uummata afootti intalli keenya waa takka yoo taate itti gaafatamaan si jechuudhaan itti dhiyeessanii jiru. Obbo Sa'idoon illee intala keechan fuudhuudhaaf gabbara intala keechanii 2 miliyoona yoon kaffalu baasii cidhaaf immoo iyyuu 3 miliyoona hin baase. Walumaa galatti cidha kanaaf 5 miliyoona baasuudhaan wanni takka osoo nafiin sargii adda ta'e diggisee ishee fuudhee jira. Wannan isheetti hanqise tokko hin qabu. Sangaa taanaan, hoolaa taanaan, re'ee taanaan, lukkuu taanaan wanna isin gabbaraa jettan hundumaa isin gabbaree intala keechan fuucheen jira. Garuu intalli keechan durbummaa dhabuu isheetirraa kan ka'e na harkaa baqattee baddee jirti jechuudhaan himannaa jalqabaa himatanii. Mata duree hiriyyaa kan ta'e obbo Yaasuu fi obbo Wabiinis akkana jechuudhaan dhiyeessanii. Maqaa dhiirotaa balleechite, misirroo taatee akkamitti misirroon shamarranii si harkaa baatii, ati dhiiraa miti, maal akkamitti gadhiisuu dandeesse jechuudhaan gaafii itti dhiyeessani. Obbo Sa'idoon illee akkas jechuudhaan deebisaniifi. Ana na shawwadde, shawwadaa akkanaa namni tokko na shawwadee hin beekuu. Durbummaan qaba jettee natti heerumtee, durbummaa ishee yeroon ilaaluuf ta'uu ishiin baatee na harkaa miliquun ishee baay'ee na gaabbisiise. Ammallee iddoo jirtutti, iddoo jirturraa yoon arge ishiin dhiisu jechuudhaan itti dhaadate. Obbo Wabiin illee akkana jechuudhaan gaafii lammataa gaafatanii. Duraanuu naa dhiisi jennaan isumatu dideetoo jidduu keenya seenee bultii keenya diige. Ayyuun, anii fi ayyuun daa'imummaarra jalqabnee wajjin guddanne, amala ishee guutumaan guututti sirrittan beeka. Kanaafuu amma ishee hin argattu, ishiin miliqxee baatee jirti, hiriyyaa biraallee ni qabdi, isa bira dhaqitti laata jechuudhaan obbo Sa'idoo rifachiise. Obbo Sa'idoon immoo ani gara maatii ishii deebi'ee maallaqan ishiitti baase 5 miliyoona muluu kaashii harkatti akkanaaf kennan, maatii ishee akkanaa gaafattan, jaarsota biyyaa naaf ergaa, yoo jaarsota biyyaatiin didan immoo kara seeratiinan gaafadha jechuudhaan deebisanii. Uummanni daawwattoonni immoo maali, ati dhiiraa miti, akkamti si harkaa ba'uu dandeechi jedhanii itti kolfanii. Kolfa kana arguudhaan obbo Sa'idoon baay'ee miira keessa seenuudhaan, ana homtuun an amanuu, ishiin humnaan natti heerumte, anis immoo fedhii ishii guutuudhaaf gaa'ila isheen jettes, gabbara isheen jettes hundumaayyuu guutee diggiseen jira. Haa ta'uutii garuu guyyaa cidhaa kana baduun maaliif barbaachise? Uummanni illee maaliif natti faradu? Homtuu nan amanan, baduu isheetillee ni sobu jechuudhaan, piraankidha jechuudhaan na amanuu dadhabanii jiru. Eenyu akka na amanus adda baasee beekuu wallaaleen jira jechuudhaan obbo Sa'idoon ammas baay'ee akka aaran himanii jiru. Amma lubbuudhaan jiraachuun isheetu anaaf yaaddessaadha. Adaraa bakka jirtutti yoo jiraatte fayyaa ta'iitii asan jira jedhiitii dubbadhu jechuudhaan obbo Sa'idoon viidiyoo lammataa hojjetanii beeksisanii jiru. Obbo Wabii fi itti gaafatamaa mata duree kan ta'e obbo Wabii fi obbo Yaasuun, intalli teenyatu yoo badde situ itti gaafatamaa, hiriyyaa teenya yeroo daa'imummaa wajjin guddanne si argitee maallaqaan maraachitee, qabeenya qabdi jettee intalli sitti maraatte, nuti garuu akka kee qabeenya dhabuudhaan gara kee gortee jirti. Ishiin har'a garuu isheen as buuteesi waan dhabameef, ati galgala san waan ishii gooteyyuu hin beennu, adda isheetti fudhatte. Kanaafuu gaafiin gaafii kanaaf deebii akka nu deebistu jedhanii gaafatanii jiru. Oduun keenyallee asumarraan xumurama. Dabalata oduu yoo barbaaddan mana kana like, share gochuudhaan nu jabeechaa siniin jechuu jaalanna. Turtii nu wajjin gootaniif immoo galatooma.